Gidduutti networkiin na jalaa bade. Seenaa baay'een nu. Tole nagaatti si himaa. Tole nagaatti si himaa. Tole nagaatti si himaa. Kan namaadha. Nagaamaa. Akkam jirtu ashamaa haati hawwii hawwii wajjin hin jira. Nagaa keessanii seenaati inaasufna waan tokko tokko. Kana booddee hawwiin isinii qopheessa gaa duraan waan xixiqqoo anatu mokkorata ture. Ammaaf sirbii boqonnaarra jira. Waan haaraan hin jiru. Akkuma beektanirra. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warri nagaa nu gaafachaa jirtanii. Seenaa. Galatooma baay'ee ulfaadhaa. Neetworkiitu ishee baase ammatu haasawuu eegaluuf turte. Ani reefuun dhufee dhiyaadhaa mee haaluma tokko tokko waliin haasofnaa. Nama kolfisiistu komantiin keessan namatti tola. Hawwiif yeroo duraadha feesbuukiin siif mine laayifii baatee hin beektu. Yeroo baay'ee namni feesbuukiin kun kan hawwiidha moo haakii godhame moo waan akkasii si babarreessu nan dubbisa. Feesbuukiin kun akka kan kee ta'e mirkaneessuufi kan isheen har'a dhufte jechuudha. Feesbuukiin kanuma hawwiidha. Moneettiin dhufte. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhuftan. Salaam. Hawwiin live irra jirti. Hi. Bakkee turanii galu Moonetii fi Umeeraan. Hin beektu ni warri karaa peejii Hawwii obbolaa ishee warra xixiqqoodha. Moonetii karaa peejii gara biraatiin beektuuni. Umeeraan kunooti. Bakkee turanii reefuu galu. Al tokko jakketta kan baasaa. Harmeen Hawwii mul'attu. Har'a mul'attu. Taraan kan Hawwiidha. Anumti qofti gahaadha. Hawwiin nama guddaadha. Namni Hawwii wajjin mul'achuu hin qabu. Ani ijoollee warra xixiqqoo wajjin al tokko tokko isinii mul'adha. Moneeti, assalaamu alaikum siin jedhu. Umeeraan akkami, nagaa keetii siin jechaa jiru. Eenyuuf naa? Eenyu? Moneetii koo, akkamii, maa baddee siin jedhu. Maa baddee jettu? Beekullee. Busy taate. Eh. Busy, busy, busy. Ishi. Busy, busy. Jessica. Baay'ee guddaadha. Baay'ee bareeda. Qaanessinaan Hawwiin baay'ee ija qaanofti. Qaanessinaan akka keessan isheen ija hin jabaattu bar. Yeroo jalqabaa ishee waan ta'e. Oi, maal godhaa jirta? Live irra jirti laali. Argitee, nama namni ammi kun Hawwii wajjin haasa'uuf as jira. Akka kan Dhaamsa keessanii qabdaa? jechuudha. Dhaamsa qabdaa? Anis maal? Akkam jirtu, ni gahaa jedhu. Oyaa, ee, amma nagaleera. Akkam jirtu hundumaa keessanii? Illa Hawwii Mooneetiin gobaziira jedhame. Dabarteetta. Akkam jirtu hundumaa Ishee keessanii? Baay'ee tokko isin yaadeera, baay'ee tokko isin jaallata. Kan kee miti bara, kan koodha. Isuma. Har'a Hawwii live keessa seentetti, deemaati subscribe godhaa YouTube channel ishee, achi booddee like, share, love godhi. Akkas. Kan biraa. Maqaa Isheetu sirraa haasa'a beeku. Wayyee entertaining gorii. Maqaa YouTube ishee Hawwii Hirphaa jedhama. Hin beeku. Oh, yaa, nan beeku. Yeroo dheeraa gatii hin fayyadamnee fi Hawwiin baay'ee intanii kan hin jaallattu. Ishi. Amma garuu hin qopheessiti waan tokko tokko. Namni baay'ee seeneera. Eh? Namni baay'ee seeneera. Dhugaa jettaa? Namni baay'ee seenaa jira iyyee. Ishi. Eenyu ati? Meeraan. Achi yoo. Mitiratti. Moonetiin kaameraa baay'ee jaallatti. Baay'ee viidiyoos. Maal jette? Moonetiin viidiyoo baay'ee jaallatti siin jette. Hin jaallatta baay'ee? Baay'een jaallata. Garuu akka ijoollee godhatu abuu qaba. Amma nama guddaa taate mini? Ani akka babytti hin godhata, akka nama shan ja'aatti. Achi yoo. Amma garuu Like, share, love godhi. Jechaa turte. Amma garuu dhiisteetta akkas jechuudha. Maaliif, nama guddaa ta'a deemtaa bara amma. Amma maal jette ishee? Amma waan dhufteef tokko haasoftee baata. Mini? Eh, Malee baay'ee naasoftu. naniya. Safaa dhiisteetta. Kanaaf egaa nagaatti dhaama Umeeraan. Xinnoo shan hafawwiin naasuuf nuti. Yaa, ciao. Nagaatti. Anillee nagaatti hin jira. Nagaatti, love you. Maaliif I love you jettaa? Maaliif hin jirtu ree? Oi. Jag tror inte tiden. Bakka ba'ee deematu. Oi, Moneetti dubbadhu mee siin jedhu waan si dhibu. Waan jedhamu kan kiyya dhuftee. Dubbadhu mee, Moneetii koo, maaliif Dubbateera. baddee? Dubbateera. Gaa. Hawwii fi Moneetii wal fakkaattu, waan ajaa'ibaa. Amma nu wal biratti sin arge, wallaahi ilaal. Dhiisii. Eh? Dhuguma wal fakkaatu. Hawwii sirra bareeda garuu Moneeti. Hawwiitu narra bareeda. Atis masakkarte? Qaanessi akka isheen qaanoftu qaanoftuudha. Baay'ee gaarii. Narra bareeda. Maal jette? Qaanofee jette. Nuunis baay'ee si jaallannaa, quraana keetti jabaadhu. Hin baddee. Hin baddee siin jedhu kun asii si dubbisaan jira, anis jalaan si dubbisaa jira. Inshaallah walitti deebinaan jedhiini amma gama keenyatti adeemna meestee Hawwiin gaaffii tokko tokko gaafadha mee Hawwiin. Isinan deema. Hawwiin dhokottuudha. Waa barreessuuf waa gadhiisuu malee karaa haasaa kana baay'ee jabduu miti. Ee, wal fakkaatu, funyaaniin wal fakkaatu, dhugaa kee jette. Funyaaniin. Ee, funyaan isaanii wal fakkaata kan Hawwii fi kan Moneetis. Ishee komplimaangii miti. Kanaaf egaa amma haasofnu kan Moneeti. Haasofnu waa'ee maalii gaaffii gaaffii? Hawwi, kan hin jiru. Waan jabaa nan gaafate. Jabaa sin gaafadhu. Amma kanaan dura yeroo waraanni galaa ture tokko xinnoo ishee waan Jawaarii fi obbo Baqqalaa laallatu waan tokko tokko gadhiisaa turte. Sii galee, yeroo sanatti akkati jibbiinsa isaanii qabaattee hin goone nan beekaan illee dhiisisiin jechaan ture. Atis immoo akka jibbiinsaatti tun taane yeroo sana waraana gashuun akka nurra hin jirree, rakkoon kun dhufuu danda'a kan jedhuun akkati goote. Amma gaafa haala amma jiru gaafan ilaalu naa galeera. Namni immoo akkamitti fudhate, akkati jibbiinsa isaaniif gochaa turteettidha kan namni fudhate jechuudha. Dhuguma OPDOn akka nama namne beekamaadha. Jareera! Yeroo sana jechaa turte anillee maaliif wanti tokko tokko gaafa namni ilaalu namni namatti gadduu hin danda'a. Jawaariin baay'ee akkati jaallattu nan beekaa, yeroo inni barganiin dhufellee walalollee walaleessiteetta. Isa duukaas immoo wal argiteetta, hin jaallattaanii. Ammas obbo Baqqalaa wajjinis akkasitti Finfinnee gaafa ati deemte barachaanuu gaafa uummanni galii sana isaanii wajjinis immoo wal argitee akkati waliin haasoftes dhagaheera. Jibbiinsa hin qabdu. Garuu ABO immoo akkuma beektu nu jalaa dhageessee guddattee waan nun keessa darbine waan beektuu fi waan ABO siin ta'u. Kanaaf yeroo sanatti waraana gashuu irratti ture inni mormiin kee. Kanaaf amma immoo yeroo kanatti egaa haalli jijjiiramee kunoo deebi'ee illee waraan namni sun illee kan hidhamee hidhamee, kan mooraatti galame galame, kan ajjeefames ajjeefame, deebi'ee har'a kunoo naannee Jawaaritti as bahee jechuudha. Rakkoon jiru uummatuma Oromootti galagalee. Yeroo amma immoo gaafa ati deeggarsa Jawaarii fi waan tokko tokko post gootu jechuudha. Uummanni akkamitti fudhatee? Tokko tokko yeroo diina irratti akkami diinni gaafa namatti dhufu akka nuun wal qabannutti kan inni yaade inni tokkoffaa isaadha. Dhuguma gaafa haala gaaf nutti as bahu yookaan diinni gaafa nurratti wanta tokko rakkoo uumu akka nuun wal qabannu beekamaadha. Garuu immoo isa duwwaa fituu hin taane jechuudha. Silas jibbiinsa isaan qabdu, hin jaallattaanii, waan inni hojjetu hundumaa, qabsoo inni godhe hundumaa deeggarsa baay'ee gochaa turte, maallaqaanis ta'u yeroo OMN sana waan hundumaa biruma dhaabbachaa turre, ammallee rakkoo isa mudateefis immoo biruma jirra waan danda'amuuni jechuudha. Atillee waan nama dhibu guyyaa rakkoon kun dhalatu ati xayyaararra turte. Finfinneeti jechuudha. An baay'ee na ajaa'ibe wallaahi gaafati rakkoon kun utuu hin uumamin achi turte, haalli achi tures nagaa ture. Guyyaa rakkoon kun dhalatu Hawwiin xayyaararra turte, waan beektu iyyuu hin qabdu. Iddooma intini argatteettidha kan isheen odeeffannoo Feesbuukii irraa iyyuu dhageesse. Umeera hin kuftee? Kanaaf egaa Hawwiin jibbiinsa Jawaariin hin qabdu. Jibbiinsa ilmaan Oromoo tokkollee hin qabdu. Waan jibbituufis hin qabdu. Wanti kun waan waloodha. Itoo amma eeyoodha Lammaafaa irrattis rakkoon uumame akkasumadha. Akka har'a tumsa isaan karaa hin taane irra deeman inni tumsa goonuu kana ituu isaan amma rakkoon tokko immoo karaa Abashaatiin yookaan karaa diina gara biraatiin itti dhufe, obbolauma keenyarra isaanis namni irratti callisee alagaarra goru hin jiru. Hundi keenya iyyuu tokkodha jechuumaa fi walumaa gala Jawaar irratti waan duulaa turtes hin jiru. Haa ta'u garuu waan abaa'oo fakkaatu irratti waan ituu lubbuu ishee laatte illee waan deebitu natti hin fakkaatu. Sitti hin fakkaatu? Waan abaa'oo gaa waan dhiiga keenya wajjin keessa makamee jiru. Kun Deemsi rakkoo keenyas guddaadha. isaanirraa bareeda. Haa ta'u garuu waan hundumtuu waan Oromoof ta'u irratti walumaan jiraachuu ishee ibsuu fi waan diina irratti ta'u immoo isin duukaa jiraachuu ishee ibsuu fi kanaaf egaa Feesbuukiin kun kan Hawwiidha, hin shakkinaa. Waan hack godhame illee hin qabu. Waan maseejiitiin waan isheen sirreeffattu, waan isin ergitanis hin sirreessiti. Waan immoo gochaa jirtu immoo akka isin deggaraanii jirtan beekamaadha. Kanaaf jibbiinsa ala Oromoo irraayyuu hin qabnu. Hundi keenya iyyuu waan Oromoof ta'utti waliin jirra. Waan Oromoof hin taanetti immoo akkuma beektanidha. Kanaaf xinnoo ishee haasaa gatii hin dandeenyeef Hawwii gargaaruuf hin har'a daboodha kan hin ba'e. Suuta suutaan. Suuta suutaan immoo isti egaa waan dandeessu haa gumaachitu. Maaliifi mucaan kun wallaahi qabsoo irratti guddattee, dhalattee itti guddattee, akka isheen itti fuftullee ani baay'een ishee deeggara, inshaallah. Yoo barachaa dhufte xinnoo ishee janjabaattu. Hawwiin akkasiin ilaaltan miti, akka suuraa irratti ilaaltan miti. Suuraa irratti gaafa ilaaltanii namuma nyaaraa addatti isinitti fakkaatti mini kijibadha. Akka Hawwii sodaattuun hin jiru. Mooneetiin baay'ee isheerra jabduudha, ija jabinaaf jechuudha. Muuxannoollee qabdi. Hawwiin baay'ee sodaattuudha, qaanoftuudha. Haasaan beektu baay'ee ija jabinaan hin dhuftu. Garuu amma har'a tokko jettee, bor lama jettee, maybe namni takkuma lamaanii waan tokko tokko barachaa deema. Isinis jajjabeessaaniin isiniin jedha. Gama kooti amma fixachuuf hin jedha. Hawwii wajjin xiqqoo ishee tura intinii jedhu. Yoo barbaaddan immoo isti namoonni ishee wajjin haasa'uu barbaaddanii, waan tokko tokko ishee wajjin haasa'uu namni barbaaddan, anis nan gargaaraaniiti intinii jedha. Eessaan? Istiin baayitii nama isin gargaara. Akkoo eegatti ati xinnoo ishee muuxannoo hin qabne kan Hawwii irratti bane. Namni ishee wajjin haasa'uu barbaaddan, waanuma barbaaddan jechuudha. Haasaa personal tokko illee anillee dhaga'uus hin barbaadu. Akka isin gaafattan illee hin barbaadu. Garuu haaluma jiru biyya keessa, haalli biyya keessa jala kufa. Akkam akka ture. Namooti galtanii ishee wajjin carraa haasa'uu barbaaddan jechuudha. Haasofsiisanii hin baratti. Qassichaa barachaa deemti. Egaa akkatti invite goon hin beeku. Ani sin gargaara, rakkoo hin qabu gaafa Yookiin namoonni. atumti gali achii Mooneetitti laadhu. Haala Mooneetii conversation godhata. Moonetiin nu si agarsiisti. Moonetiin gobaziira beeki. Hin jiru. Achi si bilbiluudha, achi accept goota. Accept situ godha. Isti namoonni seenuu Seenuu barbaadda? Maal si Mooneetii godha? wajjin haasa'uu barbaada jedhe inni tokko. Moonetiin naasofti. Ani naasuuf. Umeraa fi Ereed. Maaliif akkas bareeddaatti, Hawwiin? Hawwi, hijaaba godhadhuu siin jedhu, inshaallah. Du'aayii godhaa fi hin godhatte. Hawwiin qalbiin ishee laafaadha, akkasin ilaaltan miti. Baay'ee mucaa qalbiin ishee jiidhaadha. Intinii miti. Bareedduudha isheen, nama gaarii. Oshi. Isti uziyyee nama jedhu sitti ergateera. Nice keessatti. Isime. Hin jiru. Asiin invite nama baay'ee jira. Hin jiru. Akkatti Akkatti bantuu ilaalte qo'ee sin agarsiisa. Namni ergees hin jiraare. Finishin. Moonetti akkatti beektu fuulduraan. Yoom Nan beekti? beeka. Qo'ee asitti maaliif gatii kunii ta'ee fira namoota As ol dhufuu qaba. Achi booda achi tuqxee plus miti isa kana seenta. Dabadama. Hawwii musliimadha moo? Maal isinitti Maal isinitti fakkaata? fakkaatu? Namni yoo hijaaban uffanne musliima miti. Minni guddin. Jag muslim salon du inte har hijab. Kan isheen jalaa jirtu musliimii Afaan raati. Oromoo. Afaan Oromooti. Isti afaan Oromooti naasee maal jettee umeeraanii gatii ati hijaaban uffanne ati islaamumadhaa islaama ta'uu qabdaa jetti. Umeeraan afaan biyya kanaatiin haasofte. Lakkii kan isheen jette Aamin aamin baay'ee Maal? galatoomi. Maal? Maal? Jazaakallaa. Lakkii haadha hawwii. Haadha mooneetii qofa koomitiin bara. Jechuun namni baay'ee mooneetii beeka onlaayinii kanarraa. Tuutee. Ituu mana smart. Warri invite ta'uu barbaadanii maal jedhama? Invite erga. Erga maaloo. Harka uumeraama. Seenaa akkas. Aamin aamin. Achiin argina. Galatoomaa baay'ee jazaakallaa. Sigaa asuma mul'atu sigaa. Aha. Garuu asiin jiru isa achi jiru mama. Nama invite ta'u. Isti bantee cufme. Kan isiin sirreessa. Cufme. Maybe galuu danda'a. Naay nama ergee hin jiru kanaaf. Erguu qabdu akkamitti ergama? Ergeetti maama. Oo, nama baay'ee maama. Ani haadhuma hawwiidha. Hawwiinis kanuma koraa. Hiriyaa gatii taanee waliin tineennee fedha ijoollummaatti gatiin dee fedha jal'isee sin guddisne. Bareedaatti. Lakkiin tokko jallistee maaliif tokko sirreessitee guddiste isa jettaniifi lakkiin jal'isneeni hawwiin jallattus miti. Garuu hin beektugaa haalli turmaatuma keessa waan hundi namaa galaa deema haalli yeroo nuun keessa turre sirrii hin turre hin beektumni manni keenya mana sirbaadha. Yeroo sanatti jechuudha yeroo hawwii qabsaa turre. Maal taate? Waa'ee qabsoo malee waa'ee diinii baay'ee intiniin jedhuun ture anis ijoollumaanis waan jiruufi kanaaf haalli hawwiin itti guddatte haaluma intiniidha jechuudha akkuma ijoollee biyya kanatti guddatte haa ta'u garuu baay'ee qalbiin ishee laafaadha inshaallah guyyaa tokko hin deebiti yeroo isheen immoo naa deebitee turte immoo sinumatu karaarraa na jalaa baase sinitti himaati. Dhugaa sinuman komadha maaliifi yeroo isheen hijaaba uffattee diinitti naa deebitee ani gammadee isheenis asirratti suuraa tokko tokko sintinettan warri immoo amantii keenya nu hordofne Oromoo ta'anii immoo qeeqa kanadha sanadha hawwi akkuma isin amma mataa qullaa qeeqxani warri immoo mataa hijaabaa qeeqanii jira maaliif nama ilmi namaa wanta tokko hundumtu waliigalee hin fudhatu inni kaan hin qeeqaa inni kaan immoo hin deeggara sababa kanaafi ijoollumaanis immoo jira akkuma beektanii. Kanaaf bareedaa ta'a hawwiin. Kanaafidha kan isheen deebitee mana jalaa keessaa baate inshaallah ammoo hin deebiti. Inshaallah. Eeyyee, Hawwii nikaahii hidheefiin ture. Garuu mucaa wajjin waliin beektu Hawwiin. Nuunis karuma namaatiinidha mucaan kun kan ishee kadhate jechuudha. Namoota baay'ee, namoota wanta kana gaaffii gaafatan ammallee nama commentii irratti barreessee jira. Hin beektu, ijoolleen biyya faranjii dhiisaati, amma ijoollee umti dargaggoo akka Hawwii jiran biyya keessaallee isheedhanii namaaf hin eeyyamanii. Nama hin beeknetti heerumu jetteetu na jalaa diddee. Sababa kanaan hafee, ergasiis immoo gaafa qorannu mucaanis saba gara biraa ta'e argame. Kanaaf kan isheen yeroo sana heerumuu na jalaa diddee jechuudha. Inshaallah. Kana booddee immoo Oromoo Islaamaa barbaannetu heerumsiisnanii inshaallah sinin jedha. Kanaafidha. Ituu ta'e garuu tunaa heerumte, ani Islaamaa ta'u malee, wallaahi saba abbaa barbaade haa ta'u. Carraa taanaan ani ijoolleen durbaa gaafuma ani ijoollummaatti ni heerume. Islaama ta'ee jennaan ani ituu isheen isheetti naa heerumte baay'een gammadan ture. Garuu dubbiin akka garaan ta'u. Akka ani fedhus hin taaneen siniin jedha. Narkatti fashaleessiteen isiniin jedha gaa. Inshaallah, yoo Rabbi jedhee, fuulduratti immoo namni carraa qabdan asirraa namni ishee beektanii kan Rabbiin isinii qoodee guyyaa tokko intini jechuudha. Kanaaf ani saba iyyuu hin ilaaluun ture, tun bariin hidhatu ta'ees erga hin barees immoo hin gaabbine. Garuu akkuma beektan ishiin jedhan ijoolleen amma akka nuun barbaannu hin ta'anii. Isheen waanuma fedhe haa ta'u kan ofii jaallattu barbaaddi. Akkasitti ragaa waan kan fashale amma nama asiin na gaafattanii kan koorraas dubbisaan jira, kan ishee keessaan jechuudha. Kana fakkaata, yeroo baay'ee commentiitiin gaaffii gaggaafattuun Hawwi. Kanaaf deebiin kanumadha. Kun waan maatiitiin ta'e, garuu nurkatti fashaleessiteen isiniin jedha diddee. Egaa Rabbumatu waliif isaan hin goone. Ituu ta'e garuu hin jibbuun ture hangama kootiin. Akka haadha tokkotti ijoolleen durbaa yerootiin gaafa sattaramtu, ijoollummaa gaafa heerumtu hin jaalladha hangama kooti jechuudha. Kan keessan Down down abbaa manaa hawwii. Oh yeah. Down down. Kanaaf egaa ishee Abbaa manaa hawwii. Hin beekamu, as keessaa namni tokko kan booddee carraa kana intineeru nabamu maal ta'a? Hundi keessanuu ijoollee koodhaa, warri na caaltan immoo obbolaa koodhaa. Waa tokko dhibeen hin jiru. Ijoollee. Deebii isa kan Hawwiif kanadha lal. Yeroo dheeraa fudhatee nan dubbisa waan tokko tokko, garuu waan beektu hin qabdu Hawwiini. Kanuma nani godhe, maatiiuma godhe, nuuma godhe, maatiiumaan goone. Akka Islaamaatti immoo saban gaafannu nuuni. Ituu ta'e bareedaadha. Nama namooti baay'ee jiru, ijoolleen Oromoos jiru, garuu fedhii ishee malee waa tokko gochuun hin danda'amu, hin beektu mini. Kanaaf du'aayii godhaafi. Kanan siniin jedha. Invite Kanachi Kan biraa osoo gaaffii baay'ee kan taatu. Waan baay'ee na gaafachaa jirtu, sinin deebisa. Godhi godhi godhi. Amiin. Sun deddeebi'ee Jazaakallaa. deddeebi'ee gaaffii kan ta'e peejii koo irratti. Egaa erga Peejii kee irratti dubbachuu gaa naafne. waan isaa waa'ee heeruma keedha. Hawwiin hin heerumne, garuu ni kaa'ee dheefiin ture hin didde. Maaliin godhare? Kanumadha deebiin isa waa'ee heeruma keetii jechuudha. Qalabatiin kee maalidha siin jedhu. Geexiidha. Lakki, ofumaa uffattee hin qabdu waa tokko, yaabshiraa. Abshir. Allahu alam. Inshaallah. Waa tokko iyyuu miti, ofuma ofitti intaneetteetudha. Seeneera nama hin Isti Eessa? Innaa nuuf akkasitti miti. Eessa rakaa achi miti kan seenamu. As miti. Sirriidha laal, waa tokko jira beektu, sirriidha lamma gaaffii tokko kan hin gaafatame ituu sirba ta'e nama 10,000tu si ilaalaa siin jedha. Namatu barreesse, eeyyee. Ituu sirba ta'e. Ituu sirba ta'ee namni 10,000uu si ilaala ture jedhaniitu barreessan Naan gala. asirratti jechuudha. Nama baay'eetu si hordofa. Maaliif? Ituu maal ta'e? Ituu sirba ta'e. Ituu sirba sirbita ta'e yookaan sirba wanta ta'e gootu jechuudha. Walumaanii. Walumaa gala sii galee. Entertainii. Namni dhugumadha, namni waan akkasii jaallata. Homaa miti, ammallee nama baay'eetu hordofaanii jira. Baay'een gammada, baay'ee galatooma. Commentii illee, commentii wallaahi faallaan argine. Jazaakallaa, hundi keessanuu naa galatoomaa jiraadha. Baay'ee galatooma. Inshaallah waan kan carraa isheen nabdu. Maal? Anillee kana booddee ittiin galu gaa. Maaliif yaa Ameen. Ani ammaa booddee heerumiin jedhu, dhaabbadhu hin jedhu, garuu du'aa nan godhaaf haa ilmoo koodha. Inshaallah nama gaarii, soddaa gaarii rabbi naaf haa laatu. Rabbiin nan kadhadhaaf, garuu kana booddee jireenya ishee keessa hin galu. Amma harkaa baatetti hawwiin itti murteessuun baay'ee ulfaata. Amma mooneetii fi umeeraan egaa warri nani intinii jedhu, hawwiis baay'ee si jaallannaa. Anas baay'ee. Jabaadhu baay'ee. Maaliif naasoftuu siin jedhu, commentiin si dubbisa warri. Haasofaa. Maaliif naasoftuu mee haase hawwii kan hin jedhu, amma yeroo darbe Finfinnee turte gaafa Waggaa darbaa bahuun gaafa galu immoo barana. Isa baranaas amma dhufte kana jechuudha. Amma isuma jeequmsi kun gaafa kawaatti xayyaararra turte as deebi'aa jechuudha. Dhuguma iddoo baay'eetti hin mul'anne, suuraa keessa namni akkati Finfinnee jirtu hin beeku. Namni baay'ee waanuma ati as jirtutti fakkaata, iddoo baay'eettis hin mul'anne, nam beeka akka haalli biyya keessaa namatti hin tolle. Haa ta'u garuu gaafa ilaaltu akkamidha haalli biyya keessa jiru? Amma namooti baay'ee biyyi muniyyee kun jeeqinin. Ifam. Biyyi kan Oromoo ta'ee Oromoon akkasitti taaksii keessatti lafa deemtu hundumaa afaan Oromoo taasaa, yeroo sana, yeroo amma warri Tigree turan bara yeroo sana deemtee turteeti. Namoota afaan kana haasa'anii turre caalaa mul'ata jedhamu. Amma yeroo baay'ee gaafa namooti haasa'anii Finfinnee keessa amma gaafa olii gad deemtu, yooma makiinaa dhuunfaatiin nuu deemte jechuudha, iddoo deddeemtutti. Mee afaan Oromoo akkuma jedhamu kana baay'ee odeeffama magaalaa faa keessatti? Dhugaa dubbachuuf naannoo Oromoon jiru hin oolle. Baay'inaan afaan Amaariffaadha kan dhaga'u nama. Malee afaan Oromoo baay'ee naasa'amu. Oromoo mataaniyyuu kan afaan Amaariffaa haasa'antu baay'ata. Kan Malee akka odeeffamu amma fakkeenyaaf erga iddoo irreecha booda, irreecha erga Finfinnee irratti raawwatee booda more gadi ba'aniiru. Amma egaa xinnoo ishee jabina argatan jechuudha. Wayyaa isaaniirraa, alaabaa isaaniirraa. Amma dur nuun gaafa Finfinnee turre jechuudha. Waggaa dheeraadha illeeti. Waggaa dheeraadha gaafa nuun yeroo sana taaksii keessa fa'aa maal fa'aa gaafa iddoo tokko tokko deddeemnu afaan Oromootiin haasawamuun baay'ee qaanii guddaadha. Jechuun nuun egaa waanuma sababuma maatii qabsaa taanee fi naannoon keenyas naannoo Gullalleedha, bakkuma waajjiraa baa'oo sana ture. Irra caalaan immoo nuuni tuma afaan Amaaraallee haasaa jedhamne illee waan haasa'uu dandeenyus miti. Haa ta'u garuu taaksii irratti haasa'uun qaanii guddaa ture yeroo sana jechuudha. Amiin, kanaan dura arrabsamee beekan, like afaan Oromiffaa afaan maalii Dur maal haasa'u? Gaafa dur maal jira. siin jechaa turanii biyya ijoollee gaafati taatu maal siin jechaa turan? Gaallaa. Hawwii gaalloo jedhuun turanii safara keessaa, ijoollee xinnoo taatee waggaa 3 faa 4 faan taate hawwii gaalloo jedhanii waamuun turanii. Gaalloo moo gaallaa? Gaalloo siin jedhu turan. Manni gaallaa. Arrabsoo. Arrabsoodha jechuun afaanuma Oromootti xinneessuumaa fi intinechaa turanidha. Kanaaf amma waanuma Jechuun jijjiiramuma amma afaan Oromoo xiqqoo ishee akkan ilaalutti. Garuu sodaa mul'isa jechuun akka sodaa Oromoof qaban malee tuffii hin argine irratti. Amma tuffiin hin jiru. Sodaa. Sodaatu jira. Kun waan tokkodha, baay'ee gaariidha dhugaa. Maaliif, yeroo kan keenya akkas hin turre, qaanii uummatu ture. Yeroo keenya baay'ee qaanufna. Oromoo ofiin jechuuf baay'ee tokko nama qaaneessa. Amma garuu sadarkaa Oromoo sodaachuudha. Baqa. Oromoon sodaatu amma. Maaliif ree, amma miidiyaanis yookaan haalli deddeemaa jiru kunis akkaataatti Oromoon sodaatamuuf jibbamu waan gochaa jiranii fi Garuu gaarummaan sodaatamuu wayyaa tuffatamurra yookiin Inni sirriidha, waan eeyyee. akkasiirra baga nuun sodaatanis, bagas yaa onnee karaa Feesbuukiin dubbatanis miti. Ay, bareedaadha. Maaliif, amma kanatti intin hin jiru. Isti waan tokko tokko waan isaan si gaafatanii, "Hawwii koo, jabaadhu baay'ee, sagalee kee illee ol fuudhii" siin jedhu. "Maaliif naasuuftu? Sagalee kee ol fuudhii" siin jedhu. Isa du'a. Nanaasaa olis nan fuudha. Suuta Jazaakallaa suuta. Hayaat, baay'ee galatoomii. Maal jettee? Suuta suuta. Suuta suutadha kanatti. "Hawwii, baay'ee bareedda" siin jedhu. Dhugumadha. Hin bareedda, anis nan beeka. Galatoomaa jalqaba. Amala ishee bareedduudha bifa isheerra. Garuu akkasitti itti hin fakkaatu warra Feesbuukii irra. Warri Feesbuukii irra gaafa si ilaalanii waanumaati balaa buustu fakkaata. Namni baay'ee akkasidha. Amma namoota baay'ee waan Feesbuukii irra deemu namani na maaliifi bifa isin itti beektanii Hawwii duwwaayyuu miti, amma namoota baay'ee gaafa Feesbuukiitiin ilaaltanii haalli isaanii gara biraadha. Gaafa immoo lafatti ilaaltanii haalli nama sanaa baay'ee wal gata. Kanaaf ilaalchi nuun namoota social media irratti ilaallu, suuraa nuun ilaallu, suuraanis baay'ee dogoggora nama dogoggorsaa. Namni baay'ee suuraa namaa gaafa ilaalus akkuma sana namatti fakkaata. Jireenyi Jireenya namaa akkas miti. Jireenyi namaallee akkuma suuraa ilaalan sana miti. Namni baay'ee Maal jedhama, waan barbaadu waan barbaaddu mul'ista. Malee waan waan, hin feene sana koo mul'istu. Namni baay'ee akkasidha. Jireenya isa dhugaa kana namni mul'isu hin jiru. Akkuma amma argitan, amma dhiyoo kana maaltu ta'e seete, carraadha garuu barbaadee miti. Rabbi waan hundumaayyuu as sirreessuu fi amma nama hordofuu ture beektaa, online kana haasaasa baay'een jaalladha. Yoo inni Oromoo ta'e illee Abashaa baay'ee Abashummaas miti. Itoophiyummaa kana jaallata. Hin beektuun isiniyyuu, Masfin jedhama. Baay'een jaalladha, haasaa sana hin jaalladha. Haqqiuma dubbataa, waan hundumti isaa na gammachiisa jechuun Oromummaa isaa baay'ee intiniin jedhu malee haasaan isaa soba hin qabu. Akka carraa ta'ee ituu manni haasa'aa jiru rakkoon isa mudate jechuudha. Maatii wajjin wal dhabee intiniin maanni poolisiin itti dhufe. Biyya alaa jira? Ee, biyya alaa jira, Ameerikaa jira. Poolisiin itti ol seenee jechuudha. Tunni live amma tumatee haasa'aa jirtu poolisiin sitti ol Kan seenee nutti nuuf nagaan poolisiin sun mul'atee jechuudha sii galee. Amma tunni live kanarra hin jiraanne wanta kana namni argu hin jiru sii galee. Wanta kana innis gadi baasee akkasiin ta'e namatti hin himatu. Kanaafi yeroo baay'ee gaafa Feesbuukiitiinis haa ta'u, Yuutuubiitiinis haa ta'u, wanti tokko tokko waan gaariidha, namni gaarii isaadha kan inni mul'ifachuu jechuufidha kan inni ani isa isinii kaasuu danda'e. Waan isin ilaaltan kun hundi kijibadha. Irra caalaan maaliif, intinii miti, reality show faadha. Amma fakkeenyaaf namni yoo ituu ilaalu waan ati gootu si galee, isa yoo hin ta'in waan akkas iddoo tokkotti yookaan suuraallee waan baay'ee gochuu hin danda'ama. Yoo furdattan qalleessuu hin dandeessu, yoo qallattan furdachuu hin dandeessu, yoo gurraachoftan diimachuu dandeessu. Viidiyoonis waan baay'ee qaba, dhugaan irra caalaa hin jiru. Kanaafi maaliif inni isinii kaasee, Hawwii akka ilaaltan miti, akka suuraa irratti ilaaltan miti. Hawwii wallaahi wayyaa gabaabaallee uffattee gadi hin baatu wallaahi mana kana. Amma hin beeku isaa, amma Finfinnee deemte uffattee, Hawwii? Sirriitti. Uffattee? Isa hin beeku. Garuu Hawwiin tuuttaa jaallatti, baay'ee tuuttaa jaallatti. Akkuma intineettu tuuttaa baay'ee uffachuun jaallatti, akka wayyaa ispoortii kana baay'inaan gatii ispoortii hojjettuuf jechuudha. Ispoortanyaadha, booksanyaadha. Waan akkas akkasiidha kan isheetti tolu malee waan akka dubartiillee baay'ee intiniin jettu. Amma ergi Finfinneetii dhufte kunoo qeensallee argitaniittu minire. Qeensallee dheereffattee dhufte, durba durba ilaale, amma durba fakkaattee dhufte gaafa dhufte jechuudha xinnoo ishee. Kanaafi akkasiin ilaaltan miti isiniin jedha. Inshaallah yeroo gara biraatti walitti deebinaa. YouTubeii deebi'uun barbaada. Deebi'uu barbaaddaa YouTubeii keetti? Okay, inshaallah sagantaa tokko tokko qindeessattee YouTubeii isheetti hin deebiti. Anis nan gargaaraan, maaliif Hawwiin intinii barbaaddi, nama ishee dhidhiibu barbaaddi. Kanaafi inshaallah anis nan gargaaraani. Ani intinii of jechuuf ituu hin taane, wallaahi isaan waan gaarii tokko fudhatanii gadi isinitti dhufanii dasneedha. Ijoollee xixinnoo kanaas yoo ilaaltanii, Hawwiillee itu akka kootii yoone waan baay'ee hojjechuu dandeessi turte, garuu waan hundumtuu akka garaa ofii hin ta'u isin jedha. Inshaallah amma maani YouTubeii ishee subscribeii godhaa fi yeroo dheeraa gatii ittiin fayyadamnee fi dhimma hin qabdu Hawwiin, hin jalqabdiin dhiisti, hin jalqabdiin dhiisti. Amma garuu ani nan gargaaraanii waan tokko tokkos argitaniittu mini. Amma inni nama jechuun umriitiin nama guddaadha, garuu immoo Hawwii caalaan intinii qaba. Tattaafannaa baay'een qaba. Waan tokko tokko hojjechuus baay'een jaalladha. Garuu akkan ani barbaadu naan ta'anii, kanaaf inshaallah akka isheen jajjabaattu anillee keessa isinii seenellee waan tokko tokko waliin nan hojjedha. Ishee umtituu jajjabaattee jira. Maal sin jedha? Jaarsa ishee boksiin dha'uuf taekwondo baratti. Jaarsa hin qabdu Hawwiin. Fuulduraaf baranna. Kanaaf maanni YouTubeii ishee intini shareii isiniin godha. Isheen isaa gootu subscribeii godhaa fi inshaallah. Walitti deebinaa. Ani ammaal darbee akka isheen banatteetti ajabaattu jedheen keessa galeen ture. Inni isa isheen qalamiitiin fuula koo balleessitu tokko yoo argitanii ta'e jechuudha. Isheef jedheen akka isheen jabaattuuf ture. Innis hin taane. Amma immoo inshaallah misti waan isheen goote as na baastu immoo ni ilaalla. Isinis ni ilaaltu, subscribeii godhaa fi akka haaraatti haa eegaltu. Jajjabeessaan isiniin jedha. Inshaallah hundi keessanuu baay'ee galatoomaa, ulfaadhaa. Ilaalcha Hawwiif qabdan immoo jijjiiraa. Akkuma inni isinitti himedha, waan haaraan tokkoyyuu hin jiru. Jawaariin immoo hangama koo akka obboleettii tokkotti du'aayin godhaa fi isin immoo tumsa dandeessan hundumaa godhaa fi Rabbii ija hamaarraa isa haa qabu. Nama haqa qabuutu haqi isaa sarbamaa jira. Wallaahi ani baay'ee na gaddisiise inni haqa qabu. Jawaar immoo waa ta'ee ennaan immoo nagaatti dhaama, qabsoo keessanitti immoo isinitti himaati. Maaliif waggaa dheeraan waa'ee qabsoo kana nan beeka, amma naan keessa turetti jechuudha. Namni onnatee sa'aatii 24 hirriba isaa dhabee, bultii isaa diigee, akkasitti jireenya isaa irratti dhabee, nu duukaa akkasitti ol qabannee, mataa keenya ol qabannee deemuuf kan nu ga'ellee isadha. Qabsaa'oti baay'ee jiru karaa abaa'ootiinis yoo ilaaltanii, karaa hundumaatiin. Garuu amma nani lubbuun koo jiru kana kan hin argee, wallaahiin isiniin jedhaanii, waan akka Jawaar lubbuu of kennee Oromoo kanaaf hojjete hin arginaan gama kooti, kan keessan hin beeku. Inni danda'u du'aayitiin, inni humna qabu humna isaatiin, inni waan dandeessaniin bira dhaabbadhaa. Namni kun nurkaa ba'ee jennaan waan kana qabsaa'oti baay'ee jiraachuu danda'u, namoonni waan baay'ee hojjechuu danda'an jiru, garuu nuffuu danda'u. Jawaar waan inni irratti arganii nuffa tokko hin qabu. Wanta kana irratti amma du'aa yoo ta'e waan biraa deebi'u natti hin fakkaatu. Sodaa isaan Jawaariif qabanidha kan nu akkasitti nu qabee jiru isinitti himaatitu. Amma inni wanti tokko dhalatee ta'e garuu kunoo nuunillee hafnee turre, seenaa ta'e hafa ture isinitti himaati. Kanaafiyyuu bira dhaabbadhaa. Inni du'aayii godhu du'aayii godhaa fi inni humnaan bira dhaabbatu bira dhaabbadhaa. Nuun immoo hamaa irratti walirratti du'uu qabna. La wanti tokko waan hafu hin jiru. Maaliif Abiyyi irratti hin ta'in? Abiyyis ilma Oromoo tokko haala gaarratti irratti du'uu qabna. Immoo gama qabsoo keenyatti immoo yoo isaan farra qabsoo ta'an immoo isaan irratti duuluufis waan dudduubatti isin hambisu jiraachuu hin qabu. Waan immoo hunda keenyaaf tolu immoo yoo ta'e immoo hundi keenya wal bira dhaabbachuu qabnaan isiniin jedha. Du'aayitiin bira dhaabbadha amma dandeessanitti. Inshaallah afaan tokko ta'uuni humnuma nuu ta'an isiniin jedha. Baay'ee galatoomaa, jazaakallaa, hunda keessaniyyuu baay'een isin jaalladha. Kabajaa har'a nuu gootanii fi ulfinni Rabbi biraa isiniif haa ta'u. Baay'een isin jaalladha, baay'ee isin jaallannaa. Galatoomaan isiniin jedha. Feesbuukiin kun kan Hawwii ta'u akkuma mirkaneeffattaniifidha. Mirkaneeffattaniittu akkan ilaalaa jirutti. Waan isinitti hin tolle immoo yaada message barreessaa fi arraba dhiisaa. Maaliif arrabi waa tokko waan bu'aa nu buusu hin jiru. Yoo wal cabsine nuumadha deebine akka ofii keenya wal arrabsinedha kan mataa'uma keessan arrabsitu. Hawwii xinneessuun of xinneessuudha. Jechuun sadarkaa Jawaar faayichaa hin jiru. Ani garuu ilma Oromoo tokko xinneessuun ofii xinnaachuudha. Kanuma baruun nurra jira. Hundi keenya wal jajjabeessuun nurra jira. Namooti baay'ee waan baay'ee godhanii wal jajjabeessaniitu kan isaan itti jedhani. Kanaafiyyuu walaa jajjabeessinu, walirratti du'uuma qabnaa isiniin jedha. Ulfaadhaa, jazaakallaa, guyyaa gaarii isiniif haa ta'u, nagaatti naa tura. Nagaatti. Waan gaariitiin isinitti deebina inshaallah, nagaatti. We love you.